dhiirri fi dubarri tokko gaa'ela dura maaltu isaanirraa eegama, maaltu isaanirraa barbaachisa kan jedhudha. Namni tokko erga qorrobeen booddee yookiin fooniif dhiiga Waaqayyo erga fudhateen booda isheen biyya alaa deemuu ni dandeessi yookiin immoo walirraa fagaachuu danda'u kan jedhudha gaafa. Lubni tokko jedha. Lubni tokko yoo haati manaasaa jalaa duute kan biraa fuudhuu ni danda'a kan jedhu. Gaafii kana wal qabsiisee ni deebisa. Gaafiin itti aanu jira. Lubni tokko jedhani lammaffaa irratti gaafii itti aanutti kan gaafatame wal qabsiisee waan isin deebisuuf faayidu jechuudha. Lubni dhoksaadhaan haadha manaa osoo qabu kan biraa wajjin jiraachuu danda'a kan jedhamus gaafiin gaafatame. Gara gaafii itti aanutti gaafa darbinu dhiirri fi dubarri tokko osoo gaa'ela hin raawwatiin dura waadaa waliif galanii yoo wal dhiisan, gaafiin kun yeroo darbees ga'e. Waadaa walii galanii yoo wal dhiisan kun Waaqayyo biratti fudhatama qabaayidha. Fudhataman qabu. Waa'ee dubartootaati. Dubartoonni mataatti haguuggachuu kan qaban yeroo mana amantaa deeman qofadha moo yeroo hundumadha? Macaafni qulqulluun mataatti haguuggadhaa isaaniin jedha. Gaafiin jedhus ga'e. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amannaa. Ameen. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoos keessuun jaallattu hordoftoota chaayinaalii dhangaa lubbuu hundumti keessan bakkaaf lafa jirtanitti nagaa Waaqayyoo akkam jirtu, akkamii yeroo kana geessan subscribe gochuudhaan, share gochuudhaan tajaajila afaan Oromoo kan akka deeggartan isiniin jenna. Kallattumaan gara gaafii keenyaatti waliin darbina. Gaafii tokkoffaan akkas jedha. Dhiirri fi dubarri tokko gaa'ela dura maaltu isaanirraa eegama, maaltu isaanirraa barbaachisa kan jedhudha. Egaa yeroo baay'ee gaa'elli karaa sadiin ni gaggeeffama. Gaa'elli inni tokko karaa biyya lafaatiin yookiin addunyaadhaan ni gaggeeffama. Gaa'elli biraa karaa mana amantaa keenyaatiin, karaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootiin gaa'ela lamadha kan gaggeeffamu. Inni jalqabaa warreen nixinnaa isaanii, dingilinnaa isaanii eeggatanii jiraataniif gaa'elli taglilii ni raawwatama. Itti aansuudhaan gaa'elli qurbaanaa ni gaggeeffama jechuudha. Egaa nuti amma kan irratti bu'uureffannee haasofnu yookiin irratti waliin dubbannu gaa'ela lamaan manni amantaa keenya gaggeessitudha jechuudha. Kanaaf gaa'ela kana dursaa, gaa'ela kana osoo hin raawwatin dhiirri tokko, dubarri tokko gara gaa'ela isaaniitti osoo hin galin dursa wantoonni isaan beekuu qaban maalinni? Gaa'ela isaanii keessatti maaltu isaan barbaachisa? Gaa'elaan booddee of eeggannoon isaan taasisuu qaban maalidha kan jedhan egaa bal'inaan manni amantaa keenya sirriitti ni barsiisti, ni gorsiti waan ta'eef egaa gaafii kana irratti hundaa'uudhaan gaafii kana muraasa erga waliin laalleeti waa'ee dhimma gaa'elaa irratti gaa'ela dursa, gaa'ela booddee maaltu namarraa eegama, mucaa namarraa maaltu barbaachisa kan jedhan sirriitti bal'inaan yeroo biraa mata duree godhannee waliin ni baranna jechuudha. Egaa har'aaf jechuudha. Gaa'ela dursa maaltu nurraa eegama kan jedhuufi gaa'ela dursa wantoota baay'eetu nurraa eegama. Gaa'ela dursa wantoota baay'eetu nurraa barbaachisa jechuudha. Gaa'elli sun gaa'ela eebbaa akka ta'uufi gaa'ela nageenyi keessatti argamu, gaa'ela jaalalli keessatti argamu, gaa'ela tokkummaan keessatti argamu, gaa'ela wal dhaggeeffachuun waliif ajajamuun keessatti argamu, akka Abrahaamiif Saaraa giiftii koo gooftaa koo kan waliin jedhan gaa'ela jaalalli keessa jiru argachuudhaaf dursa wantoonni barbaachisan maalni kan jedhan gabaabsinee ilaalla. Jalqaba irratti gaa'ela jechuun maal jechuudha kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Gaa'ela jechuun abbaa isaarraatii mucaan tokko, haadha isaarraatii mucaan tokko addaan bahee haadha manaa isaatti kan maxxanee jireenya waliin wajjin gaggeeffatan, wajjin jiraatan jechuudha.
namoonni lama gargaraa walitti dhufanii kan tokkotti ta'an irri tokkoof dubarri tokko saalaatiin faallaa kan ta'an namoonni lama dhufanii kan tokkotti ta'an kan itti bultii ijaarratan jechuudha. Gaa'ela kana egaa argachuudhaaf dursa maaltu barbaachisa wantoonni jedhaman? Gaa'ela dursa maaltu namarraa eegama wantoonni jedhama? Inni guddaan maal jedha? Macaafa qulqulluu irratti macaafa fakkeenyaa boqonnaa 3:6 gaafa dubbistanii jalqaba waaqa kee yaadadhu wanta yaaddi hundumtuu siif raawwatama jechuudhaan kan inni qabu. Namoonni waa'ee gaa'ela isaanii waan baay'ee yaaduu danda'u. Fakkeenyaaf namni tokko gaa'ela isaa keessatti gaa'elli inni barbaadu gaa'ela waaqayyoon eebbise, gaa'ela waaqayyoon jaallatu, gaa'ela barakata qabu, gaa'ela eebba qabu, gaa'ela wal dhaggeeffachuun jaalalli keessa jiru barbaadata. Gaa'ela kana argachuudhaaf, eebba kana argachuudhaaf jalqaba waaqayyoo yaadachuun barbaachisaadha. Ergasiitiin booddee egaa waan nuti barbaannu hundumtuu akka nu guutamu nutti. Waaqayyoo yaadachuu jechuun egaa waan baay'eedha kan inni of keessatti qabatu. Kanaafi walumaa galatti gaa'ela dursa maaltu barbaachisa wantoota jedhamaniif kutaa itti aanu keessatti bal'inaa waliin baranna. Gaa'ela keessatti ulaagaaleen barbaachisan baay'eetu jiru. Inni tokkoffaan gaa'ela dursa kadhannaan ni barbaachisa. Jalqaba waan hundaa kan ta'e kadhannaatu barbaachisa. Itti aansuudhaan nama amantaadhaan tokko ta'an filachuun ni barbaachisa. Sadaffaa irratti bifa yookiin bareedina filachuu dhiisuun ni barbaachisa. Ni filannas yoo ta'e wantoota akkamii filachuu qabna kan jedhaman hedduu isaaniitu jiru waan ta'eef isaan kana jalqaba irraa kaasnee kutaa itti aanu keessatti waliin ilaalla. Dhimmoota qabeenya irratti, sanyii yookiin gosa qorachuu irratti, daangaa yookiin firummaa wantoonni adda addaa ni barbaachisu gaa'ela dursa. Isaan kana yeroo itti aanu mataasaa kan danda'e barnoota bal'aa waan qabuuf waliin ilaalla. Gara gaafii lammaffaatti yoo darbinu namni tokko erga qorrobeen booddee yookiin fooniif dhiiga waaqayyo erga fudhateen booda isheen biyya alaa deemuu ni dandeessi yookiin immoo walirraa fagaachuu danda'u kan jedhudha. Gaafii kana gaafa laallu foon waaqayyoof dhiiga waaqayyo jechuun maal jechuudha kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Fooniif dhiiga waaqayyo jechuun jireenya bara baraa kan namaaf kennu, baay'ina cubbuu keenya irraati kan qulqulloofnee ittiin mootummaa waaqayyoo dhaallu buddeena jireenyaa bara baraa. Kanas gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannisii boqonnaa 6:54 irraa kaastanii gaafa dubbistan foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa qaba. Foon koo kan hin nyaanne dhiiga koo kan hin dhugne immoo jireenya bara baraa hin qabu jedhee dubbate. Kanaaf fooniif dhiiga waaqayyo jechuun jireenya bara baraa kan ittiin argannu, mootummaa isaa kan ittiin dhaallu jechuudha. Foon kiyya kan nyaate dhiiga kiyya kan dhuge ani isa keessan jira. Innis immoo ana keessa jira jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos mucaan namaa waaqa isaa wajjin jiraachuu, waaqni immoo ilma namaa wajjin, mucaa namaa wajjin kan inni ittiin jiraatu keessaa inni tokko fooniif dhiiga waaqayyooti jechuudha. Yoo inni kufillee sababii fooniif dhiiga kiyyaaf jecha kufaatii isaa keessaa isa nan kaasaa, bakka inni badeetii isa nan barbaada jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos fooniif dhiigni isaa jireenya ilma namaa keessatti iddoo guddaa kan qabu, mootummaa isaa kan ittiin dhaallu ta'uu kan nu hubachiisu. Kanaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf, waaqayyoon wajjin jiraachuudhaaf, waaqayyo sunu faana jiraachuudhaaf, waaqayyo keessa jiraachuudhaaf, waaqayyo sunu keessa jiraachuudhaaf maaltu barbaachisa? Fooniif dhiiga waaqayyo nyaachuun barbaachisaadha jechuudha. Erga fooniif dhiiga waaqayyo nyaachuun barbaachisaa ta'e immoo namni tokko jechuudha haadha manaa fi abbaa manaa ta'anii qaama walii ta'anii tokko ta'anii erga qorrobaniin booddee isheen gara biyya alaatti deemtee irraa fagaattee hojjechuu ni dandeessi kan jedhuuf gaafii kana gaafa laallu eeyyee ni dandeessi. Sababiin isaayyuu cubbuurraati wal biras yoo jiraanne fooniif dhiiga waaqayyo erga fudhanneen booddee wantoonni nuti irraa of eegnu maa inni sagaagalummaarraa of eeguu qabna, cubbuurraa of eeguu qabna, sobarraa of eeguu qabna, hawwiirraa of eeguu qabna, abboommiiwwan kurnan guutumaa guututti irraati of eeguun nurra jira. Abbaan manaa fi haati manaa tokkos namni kamuu fooniif dhiiga waaqayyo erga fudhateen booda duras of eeguu qaba. Dogoggoree immoo wantoota seerri lafa kaa'e sana, seerota wangeelaa sana yoo cabseera ta'e,
diigeera yoo ta'e wantoota diigee sanaaf gaabbii galee qurbaana fudhata, waniif dhiiga waaqayyoo fudhata, erga fudhatees immoo wantoota sanarraa of eega. Eessa isaa jiraatu eessa? Biyya keessa isaa jiraatu biyya alaa? Biyya kana hundumayyuu kan uume waaqayyoodha. Addunyaa kana waaqayyoon barruu isaa irratti baata. Sillaaseen barruu isaan irratti baatu waan ta'eef biyya keessa biyya alaa kan jennu akka yaada foonii keenyaatti malee waaqayyoodhaaf ala keessi wanti jedhamu hin jiru jechuudha. Addunyaa kana ija tokkoon kan laalu waan ta'eef. Kanaaf nuti qurbaana fudhannee jireenya foonummaa keenya fooyyessuudhaaf shamarran gara biyya ammaatti gaafa deemanii of eeggannoon isaan gochuu qaban waan maasitti godhansan. Cubbuurraatii hin fagaatu taana. Sagaagalummaarraatii hin fagaatu taana. Nama arrabsuurraa, amachuurraa, yakkuurraa, cubbuuwwan kan jedhaman waaqa ormaa waaqessuurraa, haadhaa fi abbaa isaanii kabaji kan jedhu, haadhaaf abbaa kee kabaji kan jedhu, isaan kana kabajuudhaan seera bahu boqonnaa 20 irra jiru sana guutumaa guututti yoo dubbistan abboommii kurnan ni eega taanan keessas jiraates alas jiraateedhaa fi fooniif dhiiga waaqayyoo akka hin fudhanne wantoonni isa daangeessu hin jiru jechuudha. Garuu gaafa biyya alaa deeman qormaanni cimuu danda'a. Qormaata akkamiitu cimaa? Ayzaabota wajjiniin jireenya gaafa gaggeessan soomirraa fagaachuun jira. Kadhannaarraa fagaachuun jira. Sigdatiirraa fagaachuun jiraachuu danda'a. Isa kana keessatti garuu cimina barbaachisa. Fooniif dhiiga waaqayyoo fudhanneerra, waaqayyo wajjin tokko taaneerra, ilma waaqayyoo taaneerra, mucaa waaqayyoo erga taaneen booddee yoo nuti soomirraa fagaanne, yoo nuti kadhannaarraa fagaanne, diinni waaqayyoorraa addaan nu baasuudhaaf yeroo baay'ee waan hojjetu waaqayyoorraa akka inni addaan nu hin baafne biyya alaa yommuu deemne sanitti haala keenya mijeeffannee soomuun, sagaduun, kadhannaa gaggeessuun dirqama ta'a jechuudha. Kadhannaan gaggeessinu taanan, hin soomnu taanan, hin sagadnu taanan waaqayyoorraa fagaachuu keenya diinni kallattii sanaan seenee nu jeequu danda'a waan ta'eef jeequmsa sana jalaa bahuudhaaf kadhannaa gochuun barbaachisaadha. Kana ni goona yoo ta'e, seerota kana hin guuttanna yoo ta'e wanti fooniif dhiiga waaqayyoo fudhanne iddoo barbaanne akka nuti hin deemne nu daangeessu hin jiru. Keessumattuu faarfannaa Daawit 23 lakkoofsa 1 irra gaafa dubbistan maal jedhaa? Waaqayyo tiksee kooti kan dadhabsiisu hin jiru. Ani bowwaa keessa yoon jiraadheeyyuu inni na wajjin jira hin sodaadhu. Inni maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelaa irra na gaggeessa. Marga lalisaa keessas na boqochiisa. Inni na wajjin jira waan ta'eef bowwaan barbaade yoon seenillee hin sodaadhu jechuun fooniif dhiiga waaqayyoo fudhanne jechuun waaqayyo na wajjin jira jechuudha. Nuti waaqayyo wajjin jira jechuudha. Kanaaf qorumsi barbaade yoo dhufe, rakkinni barbaade yoo dhufe wanti na sodaachisu hin jiru. Amantaa kiyyaan cimee dhaabbadha. Diina immoo injifachuudhaaf kadhannaadhaan, soomiidhaan, sagadaan meeshaa guddaa kana fudhadheen isa dura dhaabbadha waan ta'eef waan na sodaachisu hin jiru Daawit kan dubbateef kanaaf. Kanaafuu fooniif dhiiga waaqayyoo fudhanne taanan amantaa keenya of amansiisnee sodaa addunyaa jalaa baanee jiraanna taanan lafa barbaanne yoo jiraanne wanti nu sodaachisu hin jiru jechuudha. Gara gaafii itti aanutti darbina. Gaafiin itti aanu lubni tokko jedha. Lubni tokko yoo haati manaasaa jalaa duute kan biraa fuudhuu ni danda'a kan jedhu. Lubni tokko. Egaa luba jechuun maa'inni ija waaqayyoo jechuudha. Furtuun mootummaa waaqayyoo kan harka jiru jechuudha. Macaafa qulqulluu irratti Phexroosiin maal jedhe waaqayyooni? Ani furtuu mootummaa waaqayyoo siif nan laadhaa jedheera. Furtuu mootummaa waaqayyoo siifan kenna. Ati kan lafarratti hiite samiirratti hidhamaa haa ta'u. Kan ati lafarratti hiikte immoo samiirratti hiikamaa haa ta'u jedhee waaqayyoon kennaa guddaa hanga kana ga'u. Ergamoota waaqayyoodhaaf kan hin laanne, ergamoota isaadhaaf kan hin kennine, iccitii guddaa sana furtuu mootummaa waaqayyoo kan kenneef lubaadha. Aangoon kun akka isa harka taa'u, namoota gara mootummaa waaqayyootti akka inni fidu, warra hidhaman, cubbuudhaan warra hidhamanii jiran, gaabbii laatee fi kadhannaa godhee fi hiikama cubbuu argatanii gara mootummaa waaqayyootti akka isaan galan karaa kan mijeessu jechuudha. Karaa kan sirreessu jechuudha. Israa'eloonni Gibxi keessa waggaa 430 jiraatanii Gibxi keessaa gaafa ba'an Musee fi Aroon dura bu'ummaadhaan saba sana gaggeessanii kadhannaadhaan Museen dura isaanii bu'ee galaana Eertiraa kadhannaa isaatiin waaqayyoon isa gargaaree addaan kutee yommuu isaan beela'an waaqayyotti isaaniif himee isaaniif kadhatee maannaan samiirraa bu'ee akka isaan nyaatan yommuu dheebotan kattaa keessaa bishaan burqee akka isaan dhuganiif
iyyannaa isaanii rakkina isaanii waaqayyotti isaaniif himee rakkoo isaanii keessaa akka oolan galaana Eertiraa ce'anii biyya aannaniif dammaatti akka galan gaggeessaa kan ture dura bu'aa isaanii ija isaanii ture Museen. Lubni Aroonis akkasuma ture obboleessa. Kanaaf luboota jechuun ija waaqayyooti kan jennuuf kanaaf. Kanaaf ija waaqayyo erga ta'anii fuula waaqayyo duratti deddeebiidhaan waa'ee keenyaaf cubbuu keenyaaf kan nuuf kadhatan hiikama cubbuu keenyaaf yakka keenyaaf kan nuuf kadhatanidha jechuudha. Kanaaf abbaan manaa kuni lubni kuni haati manaansaa yoo jalaa boqotte kan biraa fuudhuu danda'a kan jedhuuf egaa akka seera mana amantaa keenyatti luba jechuun kana erga ta'ee gaa'ela keessatti lubaa fi kan laatamu kan kennamu haadha manaa takkittiidha jechuudha. Gaafii kana wal qabsiisee isinii deebisaa gaafiin itti aanu jira. Lubni tokko jedhani lammaffaa irratti gaafii itti aanutti kan gaafatame wal qabsiisee waan isinii deebisuuf waa'ee lubaa jechuudha. Lubni dhoksaadhaan haadha manaa osoo qabu kan biraa wajjin jiraachuu danda'a kan jedhamus gaafiin gaafatame. Lubni tokko haadha manaa osoo qabu kan biraa wajjin nama biraa wajjin ala bahee kan ishiin hin beekne wajjin jiraachuu danda'a gaafii jedhuufi luba mitiiti. Namni tokkoyyuu kiristaanni tokko haadha manaa isaatiin alatti kan biraa wajjin jiraachuun isaaf hin eeyyamamus hin danda'amus. Haati manaa tokkos abbaa manaa isheetiin alatti nama biraa wajjin jiraachuun hin danda'amuuf. Macaafni qulqulluun maal jedha waa'ee gaa'elaa keessatti yommuu dubbatu walumaa galatti gaafa laallu qulqulluun Phaawulos ergaasaa warra Qorontosiif ergise tokkoffaa boqonnaa 7 irraa kaastanii hanga dhumaatti gaafa dubbistan waa'een gaa'elaa maal akka ta'ee fi gaa'ela keessatti namni kamiyyuu akkamittiin akka jiraachuu dandeenyu sirriitti nu barsiisa. Gaa'ela keessatti namoonni gaafii ni gaafatu waan ta'eef gaafii isaanii deebisaaniif deebisa. Gaafiin isin anaaf caaftan nagaheeraa jedha Phaawulos. Gaafiin isin na gaafattan nagaheera. Akkuma isin amma gaafachaa turtan namoonni biyya lafaa jiraachaa turan yommuu Phaawulos jiraachaa turetti yommuu inni wangeela barsiisaa turetti gaafii isa gaafachaa turan. Isin amma miiseejiidhaan akkuma ergitanii koomentiidhaan ergitanii gaafattan isa immoo xalayaadhaan gaafachaa turan. Gaafiin isin na gaafattan isin na caaftan nagaheera. Erga isaaniin jedheetiin booddee waa'ee dhiiraa fi dubartii irratti wal wajjin jiraachuun garuu namni dubartii bira dhaqu yoo dhiise gaariidha. Kana jechuun yoo fuudhuu baate gaariidha. Erga jedheetiin booddee qorama ijjaarraa ooluudhaaf garuu dhiirri addumaan haadha manaa ofiisaatii haa qabaatu. Dubartiinis immoo qoramarraati adda bahuudhaaf jecha abbaa manaa mataa ofiishiitii haa qabaatu jedhee erga kaa'een booddee abbaan manaa jaalalaan haadha manaa isaa bira haa ga'u. Haati manaas immoo kabajaan abbaa manaas bira haa geessu dheeqa. Kuni eeyyamadha. Namni tokko hin fuudhu misirroo Kiristoos ta'ee hin jiraadha jedhee yoo of amansiisee yoo fuudhuu baate yoo heerumuu baates gaariidha. Garuu qorama foonsaatiin qoramee waaqayyoon gaddisiisurra afura ijjaatiin qabamee waaqayyoon eekkamsiisurra garuu dhiiras yoo ta'e dubartii takkitti haadha manaa takkitti haa fuudhu. Dubartii soo taate immoo abbaa manaa tokkotti haa heerumtu haa qabaattu nan jedha. Kun immoo abbaan manaa jaalalaan haati manaas qajeelummaadhaan waliin haa jiraatan nan jedha jedhee ajaja kana qulqulluun Phaawulos waaqa isaarraa kan fudhate lafa kaa'e. Kanaafi lubas haa ta'u kiristaana kamiyyuu haa ta'u namni kamiyyuu dubartii takkittiidhaan jiraachuun dirqama isaatii jechuudha. Kanaaf seerri kun seera waaqayyooti. Seera eenyumtiyyuu barreesse miti. Seera eenyumtu lafa kaa'e miti. Seera kana eenyutu lafa kaa'e? Waaqayyotu lafa kaa'e. Kanaaf keessumattuu waa'ee lubaa irratti luba jechuun egaa gaggeessaa mana ija waaqayyooti jenneerra. Gaggeessaa kiristaanotaati erga ta'e gaa'ela isaa keessatti nama akkamii ta'uu qaba kan jedhuuf gaafa laallu ammas Phaawulosii gaggeessitoota warra ta'an, barsiisota warra ta'an, luboota warra ta'anii fi nama akkamii akka isaan ta'uu qabaniif gaa'elli isaanii akkam ta'uu akka qabu addaan baasee kaa'e. Ergaasaa warra Xiimotewosiif ergeessa tokkoffaa boqonnaa 3 irraa kaastanii gaafa dubbistan namni ilaaltu hojii waldaa kiristaanaa ta'e yookiin gaggeessaa mana kiristaanaa ta'e fedha hojii baheessa hawaa inni jedhu dubbii amanamaadha.
fedhiinsa hojii gaarii hawwa yoo ta'e, fedhiinsa hojii mana waaqayyoo hojjechuudhaaf hawwa yoo ta'e, yaada qajeelaa yoo ta'e inni kun amanamaadha. Namni akkasii erga jedheetiin booddee ilaaltuun hojii waldaa kiristaanaa waan ittiin jedhan kan hin qabne nama haadha manaa takkitti, nama dhugaatitti of hin ganne, nama of qabu ta'uu qaba. Namni gaggeessaa mana kiristaanaa ta'e. Ilaaltuu waldaa kiristaanaa jechuun gaggeessaa jechuudha akka Museefaa. Kan barsiisu, kan gorsu, kan cuubu, gaabbii kan laatu namni akkasii kun nama haadha manaa takkitti qabu. Nama dhugaatitti of hin ganne, nama machoofne, nama waan isaan jedhan hin qabne, nama muuda hir'ina hin qabne, nama namanne, nama gaarii ta'uun irra jiraata. Nama ulfina, nama keessummaa jaallatu, nama warra kaan barsiisuu danda'u ta'uun irra jiraata. Ofii isaarra darbee jireenya isaarraa barachuu akka danda'aniif nama waan hundumayyuu beeku ta'uu danda'uun irra jira. Erga jedheen booddee nama garraamii, naga qabeessa kan ta'e malee nama machaa, nama lola jaallatu hin ta'in, horii kan jaallatu, qabeenya kan jaallatu hin ta'in jedhee qulqulluun Phaawulos waa'ee gaggeessitoota waldaa kiristaanaa yookiin immoo mana qulqullummaa keenyaa lafa kaa'ee jira. Kanaaf gaafii kana as keessatti gaafa laallu gaa'ila keessatti lubni tokko haadha manaa takkittiidhaan alatti gara biraa deema yoo ta'e aangoon isaayyuu irraa fudhata. Namni akkasii gaggeessaadhaaf nama malu miti. Kanaaf aangoon isaayyuu irraa fudhatama waan ta'e, kennaan isaa irraa fudhatama waan ta'eef namni kun gaggeessaan kun barsiisaan kun lubni kun maal qabaachuu qaba? Haadha manaa takkitti qabaachuu qaba. Haadha manaa takkitti nama qabu ta'uu danda'u irra jira jedhee Phaawulos barreessee caafee nu hubachiiseetu jira waan ta'eef akkasitti nama jiraatu ta'uu danda'u irra jiraata. Gara gaafii itti aanutti gaafa darbinu dhiirri fi dubarri tokko osoo gaa'ila hin raawwatiin dura waadaa waliif galanii yoo wal dhiisan, gaafiin kun yeroo darbees ga'e. Waadaa walii galanii yoo wal dhiisan kun Waaqayyo biratti fudhatama qabaadha. Fudhatama hin qabu. Dhibbaan dhibbatti fudhatama hin qabu. Gaa'ila isaaniidhaan dursatti waadaa walii galanii, kakuu walii galanii yoo wal dhiisan kan jedhu fudhatama hin qabu. Maaliif yoo jenne namni kamuu gaa'ila isaa dursa waadaa yookiin kakuu namaaf galuun irra hin jiraatu. Kakuu galee sana immoo eegee hanga dhumaatti jiraachuu danda'u irra jiraata. Yeroo baay'ee gaa'ila dursa namoonni waadaa waliif galu, kakuu waliif galu, kakuu isaanii sana garuu hin raawwatan. Kakuu isaanii sana hin eeggatan. Yookiin isheetu cabsa, yookiin isatu cabsa. Kakuu gaafa jennu akka salphaatti kan laallu miti. Kakuu jechuun waan guddaadha. Waadaa jechuun waan guddaadha. Macaafa qulqulluudhaan deeggaramnee gaafa laallu kakuu jechuun namoota lamaaf isaanii ol gidduutti kan raawwatamu. Kakuun namaaf Waaqayyo gidduutti raawwatamuu danda'a. Waaqayyoof dhala namaa gidduutti raawwatamuu danda'a. Fakkeenyaaf yoo ilaalle kakuun Waaqayyoo fi dhala namaa gidduutti raawwatame keessaa kakuun ho'ii fi Waaqayyo gidduutti raawwatame yoo ilaalle seera uumamaa keessatti ni arganna. Seera uumamaa keessatti ni argannaa jechuudha kakuu kana. Maal kan jedhudha? Kakuun kuni Nohiif kan galame seera uumamaa boqonnaa 9 lakkoofsa 15 irraa kaastanii gaafa dubbistan ani lammaffaa bishaan badiinsatiin biyya lafaa kana hin balleessu kan jedhu kakuu galee jira. Kakuun kiyya immoo kakuu bara baraati. Mallattoo kakuu kootii immoo kan ta'u qaste daammanaa yookiis immoo sabbata waaqaa isa jedhamu kanadha. Yommuu bokkaan bishaan badiinsaa dhufee addunyaa kana balleessuudhaaf dhufu qaste daammanaa yookiin sabbata koo duranaan kaa'a. Isarra darbee bishaan lolaan lola'ee biyya lafaa kana lammaffaa deebi'ee hin balleessu. Uumama biyya lafaarra jiranii fi sanyii kee ijoollee kee wajjin kakuu kana galee redhee Waaqayyo galee jira. Erga sanaati bishaan badiinsaa biyya lafaa kana balleessee hin beeku. Bara Nohitti namoonni cubbuu waan hojjetaniif yakka waan raawwataniif jecha bishaan badiinsaa biyya lafaa kana balleessee ture. Ergasii garuu Waaqayyoon kakuu galee kakuusaas eege. Lammaffaan immoo Addaam gidduutti Addaamiif Waaqayyo gidduutti kakuun ture jira. Innis maa inni Addaam gaafa yakka raawwatu gaafa cubbuu hojjetu
eden gannat keessaa bahee waggaa 5,500 fi garbummaas daabiloosiin seexanaadhaaf akka bitamee jiraatuuf taasifamee ture. Addaam garuu gara Waaqayyootti waan bu'eef Waaqayyo kakuusaa galee maal jedheen guyyaa 5 walakkaatti dhufeeni si fayyisaa. Boo'ichi kee kun si fayyisu. Gaddi kee kun si fayyisu waan ta'eef ilmoo kee irra dhaladheen dhufee si fayyisa jedhee waadaa galee akkuma jedhetti Waaqayyoon waadaasaa eege. Warra badanii turan gara jireenyatti deebisuudhaaf ilmoo isaarraa gadameessa haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam keessa bulee addunyaa taasifatee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isheerraa dhalate. Ergamoonni Waaqayyo fuula isaa dhaabbachuu kan hin dandeenye, ergamoonni Waaqayyo yeroo hunda galataa fuula isaa gaafa dhaabbatan koochoo 6 qabu. Koochoo lamaan fuula isaanii haguuggatanii, lamaan ashabshabanii, lamaan balali'anii isa galateeffatu qulqulluu jedhanii isa faarfatu jedhee Isaayyaas boqonnaa 6 irratti akka dubbatee jiru. Isheen garuu ergamoonni Waaqayyo qabuu kan hin dandeenye, itti dhiyaachuu kan hin dandeenye, itti dhiyaachuu miti sodaarraa kan kee fuula isaanii kan shanfalatan, ibidda waaqummaa sana ilaaluu kan hin dandeenye. Isheen garuu gadameessatti baattee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf deesse sababa fayyinaa addunyaa kanaaf sababa taatee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis waaqni keenyas waadaa kan gale sana raawwate. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 gaafa dubbistan Waaqayyo tokkicha ilma isaa hanga kennuufitti akkasumatti biyya lafaa jaalate. Kan isatti amanan hundumtu haa fayyaniif malee haa badaniif miti jedhee kan dubbateef kanaaf warra badanii turan barbaaduudhaan gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos dhufee gadameessa durboo Maariyaamii keessa bulee dhalate addunyaa kanaaf ifatee nu fayyise jechuudha. Kun waadaa Waaqayyo Addaamiif gale waadaa isaa osoo hin diigin raawwate. Ittaansuudhaan Abrahaam wajjiniin Waaqayyoon waadaa gale. Abrahaam yommuu biyya lafaarra jiraachaa turetti ani abbaa saba guddaa siin taasisa, abbaa saba bal'aa siin taasisa. Kakuu kiyyaaf immoo milikkita kan ta'u gizrat yookiis immoo dhagna qabaadha. Warreen dhagna qabatan hundumti isaanii ijoollee Waaqayyoo akka ta'an nan taasisa jedhee Waaqayyoon Abrahaamisis waadaa galee ture jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 17 gaafa dubbistan. Kanaaf Waaqayyoon dhala namaa fi dhalli namaa fi Waaqayyoon gidduutti waadaan jira. Waaqayyo dhala namaadhaaf kan galu jira, dhalli namaa immoo Waaqayyoof waadaa kan galu jira. Kanaaf nuti egaa waadaa galle akkamitti eeguu qabna kan jedhuu fi Xiimotewos 1 boqonnaa 5 lakkoofsa 12 irratti kakuu takkaa isaaf galan cabsuun isaan irratti ni farachiisa jedhee kaa'e. Kanaaf kakuu galle waadaa galle sana eeguun barbaachisaadha. Sababiin isaayyuu nurratti farachiisa waan ta'eef. Kanaaf iyyuu walumaa galatti dhiirri tokko fi dubarri tokko gaa'ela isaaniitiin dursa waadaa walii galanii yoo cabsan yoo eeguu baatan fudhatama qabaa kan jedhu gonkumaa fudhatama hin qabu. Gaa'ela dursas waadaan galamuun irra hin jiraatu. Yeroo darbe waa'ee waadaa bal'inaan baranne waan ta'eef irra deemuun hin barbaachisu. Ittaansee waa'ee dubartootaati. Dubartoonni mataatti haguuggachuu kan qaban yeroo mana amantaa deeman qofadha moo yeroo hundumadha? Macaafni qulqulluun mataatti haguuggadhaa isaaniin jedha gaafiin jedhus ka'e. Maaliif nuti kiristaana erga taane kiristaanummaan keenya mana amantaa keessatti qofa miti. Kiristaanummaan keenya gaafa mana amantaa deemnu qofa miti. Kiristaanummaan keenya alattis eessumatti bakka hundatti nurraa calaqqisuu qaba. Dubartiin tokko mataa isheetti haguuggattu kan jedhameef inni guddaan namootni akka ishee ilaalaniin dogoggorreefidha. Yeroo ammaa kana addunyaan maal fayyadamaa jirti? Namoonni akka dogoggoranii dhiironni hawwii foon keessa galanii akka Waaqayyoon gaddisiisan akka ejjaniif maal godhe daabiloos istiraatejii isaa jijjiiree dhiiraaf kan ture dubartiidhaaf taasisee surree akka kaawwatan gochaa jira. Inni kun sagaagalummaaf akka mijatutti diinni kan mijeesse. Wangeelli garuu Waaqayyoon garuu isa kanarraa akka of qusannuufidha. Dubartoonni haguuggatanii mataa isaanii haguuggatan kan jedheef kabaja isaanii eeggatanii yommuu deemanis uffata dheeraa uffatanii Waaqayyo kabajee dhagna isaaniif kenne sana mul'isin kan jedheef kanaaf baay'ee kan isin taajjabsiisu garuu fakkeenyaaf warreen Ahizaabataan amantii guutuu kan hin qabne musliimota yoo fudhattan dubartoonni isaanii fuula isaanii iyyuu argitan. Amantii hin qabaniin garuu wangeelatti namananiin garuu Kiristoositti namananiin isa Kiristoos jedhe garuu raawwachaa jiru. Osoo itti namanne garuu raawwachaa jiru. Nuti garuu warri kiristaana taane, warri Kiristoositti amannu, warri wangeelatti amannu seera sana maaf eeguu dadhabne. Kanaaf iyyuu hin danda'ama taanaan kiristaanummaan keenya yeroo kamiyyuu nurraa calaqqisuu kan qabu mana amantaa keessatti qofa miti waan ta'eef alattis nurraa calaqqisuu qabu.
Mee haadholii irraa baradhaa. Shamarran dubartoonni obboloonni keenya yeroo amma haadholii keessan irraati haadha keessan irraa baradhaa. Haadholiin keenya yeroo kamiyyuu haa ta'u shaashii isaanii hidhatu mataa isaaniitti. Eessaa baratani? Rifeensi isaanii waan gabaabbateef miti. Waan luucca'uu isaaniif dideef miti. Kabaja macaafa qulqulluu waan beekaniif. Seera uumamaatiin sammuu isaanii keessatti kan kaawwame waan jiruuf. Maaliif mataa isaanii kan yeroo hunda gaafa gabaa deeman, lafa boo'ichaa gaafa deeman, cidha gaafa deeman, iddoo gammachuu sanayyuu gaafa deeman mataa isaanii gallakkisanii miti kan deeman. Kabaja sana eeggachuudhaaf jecha laala. Ulfina isaaniif laatame sana eeggachuudhaaf osoo hin baratin Waaqayyoon isaan barsiisee kennaa isaanii kenne fayyadamanii mataa isaanii golgatanii. Taadaa maaliif ree? Hirqaanaa yookiin immoo qaama mul'isuun of agarsiisuun addunyaatti mul'achuun seera mana amantaa miti. Kiristaanaa keessatti qofa miti waan ta'eef alattis.